Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Akkam jirtan nagayaa fayyaa keessan obboleewwan maatii Ummu Ajab. Sagaleen kiyyoo dhaga'ame tahee xiqqoon qannasne. Adaba godhannee sagalee qannasne qarxaa ishee nuuf golcha'a. Asuma waan isin beeksisuu barbaadu Arabiyaa majlisii akka kanaa kanneen ajajachuu barbaaddan abbaan ajabuu haala bareedaadhaan gatii bareedaadhaan isiniif hojjeta. Akkasuma meeshaalee mana keessaa kan barbaaddan ajajachuu ni dandeessu. Akkuma kanaan dura isiniin jedhe biffee, algaa, qomsaaxinii, tasriyahaa akkasuma koornar biffee garaagaraa ajajachuu ni dandeessu. Abu Ajab Shaashamannee irraa ajaja keessan hordofee hojii keessan isiniif hin hojjeta. Asumalleen immoo tuyyuu namnis mufiitti qabdanis yoo jiraattan, aariis itti qabdan yoo jiraattan, komiis itti qabdan yoo jiraattan, anuma jaboonni jira na dubbisuu ni dandeettanii. Achumaan illee immoo tuyyuu dhiifamallee isin jechuu barbaada. Komiif aarillee hin agarree haga ammaatti nama tokko qofa namni namni haga ammaatti sitti aaree jiru kan beeku innilleen naannoo keenya karaa keenya sana achi meeshaa fe'uuf meeshaa ol eegsisuu fi sunillee waan hammeenyatii miti. Garuu namni tokko tokko hin jiraa miire. Obsa kana gooma waan ta'eef. Isumaan itti aansee kun kanumaan osoo jiru iyyuu Arabiyaa Majlisii tana hedduu takka jaaladhe baazawee maashaalla Arabiyaa Majlisii miti akka Arabiyaa Majlisii jedhama wallaahi ani irraan beeku garuu jaaladheen jira waan tana ajajadhaa ishee gatilleen bareeda wallaahi maashaalla tabaarakallaa natti tolte akkaan jechuudha filannoon bifallee natti tolte bakka waan ofii jaaladhe dafee isin hima bar ammallee umma jaboo naan jetta koomantii jalatti furdattee hin furdatin hin furdatin moodeelistii turte ati. Warabbal kaabaa koomentii jalatti argee jechuudha. Duraan moodeelistii turte barate nama moodeelistii bareedduu heeti bar. Akkuma nama na argee anaa moodeelistii ta'uu daaddaru akkuma nama na argee hin furdatin yoo furdatte sirraan bareedu wallaahi jedhi yoo furdatin irraan bareedu eree akkas akkana golgolaahee na jala deemtee dullatti jettee barreessaan turre sababa huqqina kiyyaa jechuun amma mee buskuutii fakkaadhee akkanatti buskuutii ta'e haasawaa isiniin naqee hin dhagahuu hin dhagahu moodeelistii turte turaan amma jabu wallaahi eessan argite anaa moodeelistii ture san guyyaa takka dhaabatuma korbaatu akkana qaxxee dhaabadhee hin beeku yookaan borcii dholchuu dhoysuuf cinatti jira yookaan immoo qal'ina dhoysuuf asii ol yookaan immoo eessuman argite anaa moodeelistii Ati bareedduu itti turte duraan ishii sii garamitti isin jalaa bahan isin wallahi koomentii viidiyoolee hedduu jala argee furdataa jirtan majaboo furdatin isin wajjin jiraachuun hin ulfaata dhugumatti qabdaadha kasaan ammallee ani ka jedhu odumaa jennuu jette takka takka immoo jechootuma dhageeffatu odumaa jennuu maashaallah boqqoon kan kee goyii kana ga'a maashaallah maal nyaattee furdatte simaa wayya Odeeffannoo ka barbaaddu baasawee wallaahi billaahi waan fooma takka wanni nyaadhe furdadhu inni addaan jiru. Tokkoffaa akkasumallee maal jetti immoo jaarsa ta'eef immoo wallaahi na gubachiisa. Umma jaboo jaarsa ta'eef jetti takka immoo jechuu koominti jalatti umma jaboo jaarsa ta'eef jaarsa sii ta'e maashaallah heerumteetti ka bara gadaa hin qabne kaan heerumee qal'achaa ture si jamma isa biraa yoo deemu furdadhaa yoo abbaa jaboo biratti dhagarra akka itti qalladhu isa furdata ani bira isa bira yoo jiru isa furdata malee ani hin qal'adha innaa isa biraa yoo deemu furdadha atillee hin dogongorte innaa walumaa galatti hin kijibe jaarsan naa ta'e. Wallaahi heerumaa warri barbaadan heerumaa tidaarii qabadhaa. Tidaarii qabadhaa warri jaarsa qabdanillee qal'attanii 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 qaamni keessan dur irraa isin jalaa godaanami deemaa jaarsa keessanii galaa deebi'a. Maaliif jennaan yaadni wayii isinirraa hir'ata waan wayii ofirraa kaffaltan isin galee waan wayii isinirraa lafa bu'aa galaa deebi'a. Ni furdattan naguma fayya. Anam galee deebi'ee yoo furdadhe malee amma umma jiboon waa'ee furdinaa san dawaa furdinaa san fayyadamtu naan jettan gizee na fayyadamaa ture akka samoonii dhufeen shorbaa dalagadhee minaamin akkas fayyadamaa ture. Achi as garuu wallaahi laazim kuno ramadaan irraa as kaasee guyyaa takka fayyadame jedhee isinitti hin jechuu hin fayyadamne hin fayyadamne. Daa'imaayyuu banee akkuma banamee jira ka jedhame kuno. Shawaal keessa banee akkasuma hin fidhe daa'ima sanuu. Gisee takka takka das nama jetti beektaa daa'imattiin sun das nama jetti beektanii kazaan banee akkuma daa'ima sabiyyii godha bishaan dhuguu yoo barbaadu sanuu jechuudha bishaan dhuguu yoo barbaadu akkas godha. Innaa malee uumaa fayyadameeti miti kan furdadhe garuu kiiloon Yaa Rabbi akkanuma narra tursiisati fayyama wajjin jechuu 84 mi'a fayyama nama kiiloo 84 fakkaadha bara hin fakkaadha fi qalluma wayiiti bara wallaahi laazimani kiiloo 84 alhamdulillaahi fayyaa qaba alhamdulillaahi ni nyaadha appetaayitiin kiyya banaadha yaada hin qabu baree wantiyyaa alhamdulillah wallaahi yaada hin qabu yaada waan jedhame hin qabu alhamdulillah madrii Yaanni kiyya yoo jiraate maamaa tiyya bichaa yoo yaadu qalbiin tiyya tun talli na jetti. Bakka isii bichaa yaaduu dadhabaan. Namichoon xigaabiin isaa xigaabii miti wallaahi laazim. Balbala qo'ee jecha saaloonni taa'ame waan namni jiru hin se'u. Balbala qo'ee dhufee ol seenee kaza. Ani waan namni jiru hin se'u kan mul'adhu. Kaza na argee jennaan jaarsa na gaafate. Azaan bishaan Bishaan ayilaandii guutuu darzara tokko fudhatee bahe. Firee kudha meeqaa jechuu. Akkuma hidhaa waraqaadhaan jiru. Garuu osoo jarri jiraatee fudhachuu mitiin fudhadha jedhee hin gaafatu. Innaa abbalee wanti waan isin jechuu barbaade maamaatii bichaa yaadadhu ila. Uu jedhi iyyi na godha. Wallaahi iyyi na godha nasuma kana. Isii bichaa yaada yaa rabbi hiinaa laaffisuuf. Akka namni jaarsa biyya Arabaatiif fidatu kana wallaahi an osoo Haalli naa mijjatee naa laaffate maamaa tiyyan fidadha biyya arabaatitti warabbal kaaba isiin fidadha. Isii fidadhee kan isaan isii boodan abbaa jabuu fida. Isii boodan abbaa jabuu fida. Wayne wayne maamaa tiyya uff. Badalii ani isii baddale wallaahi laazim. Bakka akka haadhatitti ni baddale jedhee yaada wallaahi laazim kan maxxanna guura gizee tokko tokko riqisite. Bakka cakkaanya na haadha gara jabeetti. Akkasi saniin booda yaada hin qabu yaadin haa yaaddan hin furdattan yaaduma waan dhabee furdachuu danda'a malee ani wallaahi baay'ee waan furdinaa kan hin hojjedha malee baay'ee hin fayyadamne. Gizee dura ammaa fayyadamee jira akka biyyaa dhufeen hojjedhe shorbaa viidiyoo rabaan turre. Akkasuma immoo ijoolleen Qatar kanarra jirtan wallaahi ordara na biraa ni argattan kan isin furdisu na dubbisa lakkoofsa kiyya tiktookii umma jaboo jedha achi jalaan fudhadha na dubbisa umma jaboo jedha tiktookiin kiyya umma jab jedha. Kazaa ishee jalaa fudhadhaa profaayilii jalaa na dubbisaa. Daa'ima amma fidaan jira baazawee. Daa'imicha Yaman illee amma fidaan jira samoonii kana naa seen. Ji'a tokkoof dhabee ture. Wallaahi ji'a tokkoof dhabee ture waan aasuun dafuu waan na godhe. Rabbiin ilmoo si haa guddisuu fi rabbiin nagayaan nama siree cabsee achirraa ka'u si haa taasisu raashiidha. Isii Isiin ulfa ji'a sagalii seentee aga jette anilleen afaan keenaa dubbatuu sodaatee sodaadhullee isiin hin beeyti garuu wallaahi aazim obboleewwan tiyya yeroo tokko tokko wallaahi nama hiriyyaa nagaa wayii isinii haa baasu. Obboleettii akka obboleettii teessan quuxessuu isinii dhiyaatu caalaa hiriyyaa nagaa yoo qabaattan quuxessuun isinii dhiyaata. Warabbii warabbii an aasu yoo itti iyyellee naa dhageetti. Yoo itti iyyellee na jalaan aartu. Isin yoo aartallee numa calismee si akka kiyyaan dubbatan hin dubbadha. Wama fi barbaachisan illee bakka alla idal quuxessee yoo wanti wallaahi numa na jalaa callisti. Gaafa dahuu kaatee ji'a sagalii fi bulii 15 dabartee manni yaalallee akkuma isaan bakkaan jiraam dhayxee ilaallamtee samoonni kana fagaateen jedhanii. Ennaa wallaahi laazam Deemtee daa'ima walitti naa qabdee suuqii irraa daa'imni dhabamee ture orijinaalli beektanii Dubaayitti suuqii deemtee akkasumas daa'ima isa waliin naa qabdee naa fitte bittee manatti naa deebite mana isiititti jechuudha. Daa'ima isa osoo naan ergin isiin deettee isiin mana mastooshaa seente isiin mastooshaa seennan eenyummaan daa'ima san na haa ergu obboleewwan tiyya. Eenyuma haa quuxe suree akkasii sanitti birri makiyyaa jala kafalee taaksii birrii kiyyaa jala kafalee eenyu quuxe narrattu assaabbatanii eenyu na haa ergu. Eenyu na haa bitu eenyu na haa ergu makaraa an arge kunoo amma dhiyoo tana kan kaleessa waan gadda damina erga mudda ji'a kanaa jechuudha. Hattaa gaafa ciniinsu hattaa gaafa ciniinsu warabbal kaabaan saalfadhe itti bilbilaan ciniinsuusi maal taatee qalbiin na dhaabbatee viidiyoon hojjanne maal taate haga isillee sagalee dhageessise tokko tokko illee seentee na bilbilti na dubbisti. Asuu akkamii bannaa shakkamsi jiru an jedhuun isii waa'ee meeshaa kiyyaa na haasoyti. Daa'imummaan sun sii dhufee naan jette. Saalfadhee saalfadhee. Kireemimmaan sii dhufee naan jetti wallaahi billaahi akkam sii erganii naan jetti siniin jaa baxaami natti natti dhagaame gizee boo'ee jira wallaahi billaahi. Indee kalaas indee waan nagayaa sitti haasa'uu hin danda'u naaman jaa. Beqqaan jiraami wallaahi laazum. Mee mamma jafuun tummaa buutti fakkeessite jechuu dandeettan wallaahi gizee tokko tokko jechuu. Xiqqoo kanarraa badu. Gizee tokko tokko yoo namni galata asii oolu hin beekan akka itti ibsituun si harkaa bada galata nama sanii isin galee guyyaa takka akkasitti ji'a kana keessa fakkeenyaaf ijoolleen daambanyoota hedduu wallaahi laazim dhufanii dhufanii daa'ima na gaafatanii bakka miiksaan hojjedhu sanillee daa'ima hojii fudhatan baay'inaan taa'anii na gaafatan na gaafatan natti dhaga'ama saniin bakka osoo silaa sun ciisuu baattee hin jiraame. Baatee haraashiidha hin beektan duyda haraashii deemtee kotota kiyya guuruu miti ofiitu guuruu hin dandeettu. Gin yeroo isiin nagaa jirtu yeroo isiin akkasiin ji'a 8 ulfa ji'a 8 ji'a 9 natsama kana dalagachaa ture waan isiin naa ergituuf tolche takka natti natti sabachuu miti ofiitiin naa ergiti jechuu. Innaa yoo an aarellee ofiisii isiiti jara wajjin wanni jettee naa ergiti yoo an lolellee wallaahi laazim naa dhageetti galata nam tokko tokko akka itti himtuun si harkaa badaa haa ulfaattu. Isiin ciistee jennaan amma hamma isiin ji'a tana keessa deettee jette wallaahi laazim namni Dubaay keessatti naaseen hin jiru obboleewwanti dharan goonee namni keenya dharan goonee namni keenya dharan goonee namni keenya innaa lillaahi bar kama bitame san naa erguuf jechuudha birriyyuu jala kaffaltee kama bitame san naa erguuf. Waan baay'ee arge garuu ji'a takkittii tana keessatti waan baay'ee arge. Nama tokko nama isa cinaa jiru tokko kabaja isaa garuu duraallee normaalii ani hin beekanii waan keessan walii galateeffannu galata walii oli baay'ee qabaannus garuu isa miidiyaarraa kana jiraami kan miidiyaarra himtullee galan miidiyaarra himtullee salphaa waliin jiru akka salphaatti galanni amma isin himaa jiru kun jechuudha. Ka'isi innaa bexaam itti Naaf talayyaati haa ulfaattu. Isiin ciistettu afaan kee qabadhee bakka nama akka duris akkasitti quuxessuu hin qabu nama akkasitti dubbadhu hin qabu. Achittuu barbirri masiiti abbaa barbaade namni barbaade birrii isii dhaqee irraa fuudhee kanaa erguyyuu hin ergamuu hin dandeenye jechuun sin ajaa'ibsiisa. Annaa hagi isin deette kanaa garra kadhe subhaanallah. Ima callise kaa. Callisuu bicha furmaata ima callise birrii keellee kennite tirfii haasa'uu hin dandeettu bakka biraatitti. Birri kiyyallee kennee tirfii haasa'uu dadhabe jechuudha bakka biraatitti. Hin dandeettu tirfii haasa'uu. Akka feete haasa'uu akka feete nama argachuu hin dandeettu. Birruma keellee kennitee jechuudha. Nyaa nama kee gaaf ta'e tokko immoo nama bakka wallaahi azumaa ulfaattu maal akka jedhu hin beeku. Nama nama galateeffanii rabbiin galateeffatanii haa ulfaattu haasuun. Waa'ee daa'imaa saniif kaase baasawee caafi caafi dubbadhe wallaahi caafi caafi dubbadhe obboleewwanti. Yoo gadi qabee dubbadhe imimmaantu na qaba sanii galee. Akkasi hiriyyaa gaarii sanii haa baasu hiriyyaan faayidaa hin qabdu hiriyyaan maali hiriyyaan maali hiriyyaan shamarame jedhanii hin jirti hiriyyaan keessan taabboleettii tee caalaa itti himattu waa sirraa galu sitti himtu waan isii si qalbiin tee fudhattu si gorsitu gorsa siisan qalbiin tee fudhattu wajjin hin jiraami wallaahi obboleettii tee caalaa wal arguu isii hawwituun jechuudha hiriyaa obboleettii tee caalaa isiidhaan wal arguu hawwitu hin jirti. Rabbi isin haa barakachiisu hiriyaa akkasii warri qabdan ammallee aasullee rabbi umurii haa dheeressu. Yeroo hedduu hiriyyummaa kiyyaa fi hiriyyummaa aasuu akkas miidiyaa irratti minaamin aggaananii dubbatuun jaaladhu. Namatti illee dubbatuun jaaladhu. Maaliif gaarii miti wanti aggaannantu sii galee wal birallee geenye akkas wanni fakkeessine hin aggaannannu bakka bakkuma gaarii walii qabaataa ka deemtu suuta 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 huduu an yoo deemte suuta yoo ijjate suuta qoree nama waraanta jedhan akkasii nagaan naaf turaa isinin jedha obboleewwan tiyyaa waa'ee furdinaarraa waa baay'ee jiru nama furdisu isaannan keessaa wanni umma ajaa'ibii furdise yaada dhiisuudha. Galee deebi'ee yoo galanii deebi'an yaani nama dhiisaa manuma wani na asaasabu hin jiru alhamdulillah waan ani yaadne fi wanni hunduu naa salphate iyyuu isin ajaa'ibsiisa wanni hundi naa salphate wallaahi la'aza naa salphate. Yoo yoo ati yaadni ati hin dhiphanne sii salphataa deemu hundi yoo ati qalalla gootee ilaalte duniyaa. Ati jabeessitee ilaaltee naan akkasumas sitti jabaatti. Addunyaa tana irratti yaa jireenyi dhiira ani hirillee jedhee argema sitti abaasa deemti hiriin takka hirii bira sitti dhalaa deemti. Garuu yoo ati itti madhiistee gubbama gubbarra lalaaffistee jiraatte garuu wanti hundi salphaadha sii salphata deemu wanni nama jabaatu guutuu sii salphata deemu. Silazii tokkoffaa yaada dhiisa'a biyya keessan galaa deebi'a lammaffaa jala jalatti fayyadamuu yoo barbaaddan Miiksiiwwan ani hojjedhee gallakkisan daakaa qopheeffadha marraa tokkotti shorbaa ittuma fufaa ji'a sadiif fayyadama. Ji'a sadiif itti fufa. Shorbaa shorbaa isaa galgala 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 kalaas ji'a sadiif itti fufa fayyadama. Natsaa fayyaa natsaa fayyaa furdattan wallaahi laazimni na kanuma isiniin jechuu barbaada. Ijoolleen Qataar jiraattan immoo isin don silaafuyyuu ofitti dabdanii ijoolleen Qataar ijoollee biyyaa yoo bahan fufurdoo turan baay'inaan kan biyya kana dhufanii qal'atan wallaahi garaa nama nyaatan. Na isinillee warri biraan argattu daa'imillee dhufaa jira. Kalxaa za'afaraan kireem kalxaa za'afaraan dhiisa wallaahi fuulli majaboo nama ta'e duruu alhamdulillah fuulli kiyya bareedaa dhammataa haftee waaw. Tana bichaa tun lakkaa biduu taatee hafte na fakkaata. Dur as birallee qaba kunoo badee kunoo badee narra dura guddaa tokko waan baduu yoo miti suma narraa balleessi kireem narraa balleessi. Innaa kireemichis bareedaadha. Kireem kalxaa zaafaraan keessattuu ijoolleen maadiyaatii qabdan ji'a shaniif itti fuftanii fayyadamtanii jennaan badulleen deebi'ee natti hin fakkaatu. Ji'a shaniif kireemicha yoo fayyadamtan. Kanaaf bitaa fayyadamaa. Ijoollee Saa'udillee Riyaadir isinii fidaa viidiyoo karaa yuutuuballee karaa tiktookallee isinii hojjedha yoo Riyaadin ergee seene. Kanaaf kireem kalxaa zaafaraan Riyaadir irra jirtan isinii erga inshaallah. Peace bakka nagayaan naa tura tura viidiyoo isinitti hin dheeressu haganuma isin odeessuu dhufee yuutuubbaa kana viidiyoo hojjechuu baay'ee kan madri busy mana godha wallaahi laazim tiktook irrallee busy mana godha subhaanallah.